La jaallatti jira. Nan dhagahuu wajji bulaa man rakkoo qaba. Bar isin akkana jettanii heerumtanii nama gargaltanii. Saleena gubbaa wajji rafnu. Bishaan wajji luynee wajji bulla. Maarree wajji taanee maarree wajji taane jettanii gizee namni manatti isin galfate. An namaa gadi maarree naan bittu. Hokkee tana gubbaa nama dhaabbatta. Isin hin beeknu amala keessan. Yoo qabaate bittiin jaani qabaachuu baannaan zimiin jaafa. Duraanuu qabuu isaa beekee itti heerume mi? Bar mashaqqaa isin nama gootan. Hogga duraa homaa rakkoon qabu jettan. Wajji harkan nafaa namaan jettanii nama kijibdan gisee feetan. Laa kijibni way akkasiin dalagu. Yoo inni qabaanne duraan yoo inni hin feene gosuma irraa fuudha akkam beekutti. Hogguma duraa sana. Egaa duraanuu beeytee itti heerumte mi? Eegee heerumte maal fidi jetti? Eega beeyte homaa takka rakkoon qabu jechuu san booda hin cinqitu. Hin cinqu. Yoo akka qabaatu ta'e Maasha fidii hin jaan qabaachuu baannaan zimiin jaa. Qabaatu fidi dhabdu zimi. Akkasuma. Maasha Allah. Hagam yoo nama kana gisee wajji nama kan jiruuti yaaf naa ta'a jettee gisee filattu. Wanni ati ilaaltu haalaa fi amala imaana qabaatu jette imaana ka rabbii jette ka baankii rakkoon qabu. Yoo sirraan ta biraa fadhe hoo? Yoo fedha haa dirqama isaati shari'aa hayyamee fi maaliin godha? Maasha Allah. Hai. Wallaahi tun taatee jirti. Egaa yoo inni Haaya. fedhe Haa. Yoo inni fedhe rakkoon qabu jechuu. yoo inni fedhe rakkoon qabu. Narra fuute faa ittee dhiiftee hin deemtu. Shari'aa hayyameemi. Maasha Allah. Wait. Miidiyaa gubbaan jirettee wayi shari'aan bulu jirta dhugumaa miiree tun keessuma garumaa. Keessuma kiyyarraa. Maasha Allah. Sabaan kiyya milkaa'e. Egaa inni nuta duraa danda'ee talamataa fuudhuu deemami haa fuudhu. Danda'uun tun akkamii gahuun amma asitti wal qabuu deema. Hay shari'aarri akka eeyyamtetti ta duraa yoo dandeesse ta lamada fuudhi jettiin ija takka allaaluu lachuu. Asoo tanaa Danda'uu danda'u gaa- biraatiin fuudhaa shari'aan hin eeyyamtu bakka sanittis. Danda'uu tanaa naa galuu. Niiraadhaan baantamu. Waanuma hundaanuu. Onoola. Bara afaan isaanii hin beektu. Afaan isaanii zamaana akkam gaa afaan isaanii. Fakkeenyaaf amma shari'aan akkamitti eeyyamti? Asoo tana fadhii isii mana keessaan gunneef ta biraa deemtee ni fuudhaa jette. Hin jedhu. Yoo fadhii ishii tana guutee fi gubbaan dhangala'ee hoo? Fadhii tiyya guutee mana kiyya keessaa waa takka zim jennaan haa fuudhu shari'aa eeyyamee banga sanitti. Yoo nan wanta jejje anumaa dhiisee ta biraa fuudhami. Si dhiisurraa haa hidhaatu. Anuma hidhaatu. Ala wayi miyyoon tun haftee saabaatti saabarraa hafteeti miyyoo. Maasha Allah. Eega. Tana ta'e barbaadan. Haan. Biyyaan eessa silaati? Hararri. Hararti enya jogolma. Eh. Way harar biyya jaalala. Way harar biyya jaalala. Maasha Allah. Tun taatee jirti. Taate ati. Taate. Abbaa feetee si fuudhaati. Wallahi. United Harargeen kunis ni jira. Shawwadamte naan jiru jira. Eessan na shawwadde? Dandeessi? Amma shawwada. Yaa shawwadaa miti kun. Haya asu gaafiin si gaafadha. Hayyee. Jireenya keetiif nama akkam dhiira akkam filattaati? Dhiira ciqiciqii hin qabne. Maasha Allah kun oola. Takko farratti ka ciqiciqii hin qabne. Kan nagaya qabu. Ah, Lamma deesiyaa lammada. Kabajaa gaa walqixa wal kabajna inni naa kabaju qofa hin jiru. Barate. Kabajaan tun. Kabajaa tanuma Wal kabajuu laala warra ishii kabajuu si kabajuu. Warra dhiisi gaama si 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 wal fuudhu Warra deemaa. yoo naan kabajne hin faduree. Dura isa kabajee ture. Eeha. Miyyoo ati follow namni takka hin deebisin jaartii namaatiin live. Ee silaa harka walitti qabadhee taa'u jira. Maasha Allah. Haya ka ciqciqii hin qabne asaanti. Ee. Ha? Ee. Taajoo welcome. Ha? Ka ciqiciqii hin qabne. Haasiin seente achiin baatee maaf akkana goote abalu dubbiste si kofaltee achitti namni si arge naan jan fadha waan akkasii. Ciqiciqii fi shakkii adda baasi gaatis. Ee sanuma ree. Ka shakku. Shakkinaanuu caqacaqanii Obboleeyyan ciqiciqii fi shakkii. Ilmaan adeerraniiti. Ha? Ilmaan adeerraniiti? Haya. Ciqiciqii hin qabne tokkichuma kana fakkaate. Wanni dhiirarraa barbaaddu. Ee, nagayaan barbaada. Maallaqa yoo qabaates hin jibbu. Hin jibbuu miti gaa bakka tana. Kofaltee lama. Wayi niiraa tana yaa rabbi niiraa. Wallahi dhuguma nama kofalche. Eenyu jibba? Aboo mee Eenyu giftii naa jibba? kan naanis tarta kanatti. Jamaano eenyu jibba? Mee dhaabbatu bakka niiraa tanatti wayi na tuwitee qaba. Mee niiraa naa kan naa tara takka. Wallahi dhugumaan nama kofalchiifte. Eenyutu jibba ree? Ililliin nama kofalchiisa ililliin naa hannanis. Sabaan kiyya hunoola hunoola United Hararge huno amma qoflee anu wallahi qof maasha Allah. Maasha Allah. Silaa bigoolleen tiyya xiqqishoodha duruu hoo jaani. Thank you mangistii kiyya. Sabaan kiyya milkaa'e milkaa'e United Harargee kiyya naa milkaa'e. Maasha Allah. Wallahi raha. Ati ka ciqciqii hin qabne eessaan baate eessaan seente siin hin jenne. Duba maal jaarsa kee tiree qoyyoo akkas siin hin jenne. Akkasii miti haalaan. Nan to'atinii miti bar. Daangaa dabarte san. Jaartii fi to'achuun numa jirti. Kana godhi san godhi bakka kanaan dhaqin jechuun ni jirti sanaanis niin niin qeebala gartee niin fudhadha ajaja isaa. Ka daangaa dabre tokko hin jirtu saniin hin feene. Daangaan tun akkami? Ati yoo hagam deddeemtee inni daangaa dabara namni Hin deddeemu lakki, wanni hin dabara. deddeemu lakki. Akkami? Dhalaanis ta uumamaan hinaaftee nama ciqiciqii nama keessu ni jirti, dhiirtiinis akkasuma jirti. Ta shakkii guddattu gartee takkasii san rakkoo. Ka viidiyoo dawwalee faa bee kaameeraa achi qabi namaan jiru. Sanii miti sanaa jiru ni qabda ree maal rakkoo qaba san. Ati badiin qabdu taanaan ni Kami duuba? qabda. Warri koomentii maafi bakka nama Kun ciqiciqii ati ka ati baantu kun amma naa gale. Kam? Kan nyinyinyinyi jaalala oolu tokko. Sanee wallahi sanee sanee. Sanaanuu kadiiraan fadhu. Ee buuca qabdu kanaan mataa gakkaayinaan jetti lubbuun. Wal oolu akkatti hin laamatar. Sanaanuu hin fadhu. Ee sani bakka. San anuu fadhu anuu ka dhiiraa kun. Ta biraa nagaa. Haya. Duuba dhiirarraa maaltu sitti tola? Yuunaayitid kiyya. Ah, fadhamuu qabda ati. Fadhami bo'ati. Sirra walaa fixan. Fadhami. Asaantii fi laayifii tun sirraa haa maraatan. Sabaan kiyya. Aboo kalooytaa sitti haa ka'u. Kalooytaa jannata rabbi isinitti haa ka'u. Asu akka filannootti sira dhiira akkamtu filannoo kee dimeeti. Dhiira akka jaarsa kiyyaa. Jaarsa kiyya akkasi. Ni qabdaa widan. Ni qaba bara. Kalee siin jennaan naa amanuu diddee bara. Namuma jaarsa qabutu amala bareedaa qaba akkam goonerree lubbuuf namni jaartii namaa fadha. Taa'ii taa'ii dumaashii teenya namni si jalaa fadha. Amala qabdu ishiin nama biraatti hojii. Ni nim. Na wajji qofa amala qabdi. Akkas taanaan ayyee. Sii taanaan kana maa dantaadha maaltu si dhibe ati? Kunoo laa. Haasawni keessan hundi ni mi'aawa. Lubbuuf lubbuuf ijoolleetti jaartii namaa bareechi. Aboo rabbi jaartii namaa namatti hin bareechi. Wallahi wallahi. Ta jiruu tana beektu. Ta haasaa beektu jaartii namaati akkam goona? Akkam goona? Haya waan biraa hoo waan ati dhiirarraa feetu. Sanuma waan naan hanta biraa. Barta akka jaarsa kiyyaa jetteeti akka ta'e nuu himuu didde akka ta'e maaliif Laal jaarsa kiyya. namnilleen barumsa irraa Ayyee isumarraa sii mure isaan filate tanas waan yoo jira. Ayyee inni nama amala qabu nama xiqqaa guddaa Maasha Allah. kabaju nama baratee gartee akkami nama akka afaan oromootiin akkam jedhama mikniyaataawii nama sababaan waa godhu gartee Maasha Allah. Akkasiiti nama warra kiyya maatii tiyya naa kaddamu nama isaan kabaju anaan nama tokko hin qixxeessu dorgommii keessaa hin galu ani isaaf nama akkasiiti inni. Anuma Saniifi jechuun nama warjaarsa kee. asitti itti heerume. Anuma jechuun warjaarsa kee. Maasha Allah. Anuma. Dhugaa anuma. Anuma jaarsa kee. Life. Mee ati wanni akka dubartii takkatti nin qaba jettu maali? Akkamitti? Jechuun nin qaba dhiirsaa kiyya. Haala amala nin qaba. Maasha Allah. Lamee. Nama hojii sirriitti walii gala. Maasha Allah. Nama nin kabaja xiqqaa guddaa isaanii kabaraa ta'u. Kun waan ati qabdu. Haa itti deem. Haa hin geenye hin ganuma. Waan biraan qabdu. Haa tokkoffaan sanumaan sa'u. Duuba haala amala qofa laaltii reediitti. Maal laaltire? Yoo haala amala hin qabaanne akkamiin walii galtaan namuma sanu? Haala amalli ni dhufa. Amala ulee sirreessa hunoo kun maal godha? Laa uleen hin sirreessitu. Amala rakkoon qaba amala ulee sirreessa. Amala wanti takka wantummaan sirreessaa hin jirtu. Haa. Amalli abbarraayi.